Harargee biyya akka Itoophiyaatti yeroo har'aa ilmii hadiisa rasuula rabbii oomishuun warshaa 200 ol of keessaa qabdu, xullaaba osoo akka Itoophiyaatti walitti qabanii hin mazzanne, xullaabni guddaan oomishni hadiisa rasuula rabbii guddichi akka Itoophiyaatti sadarkaa tokkoffaa, akka Afrikaatti illee sadarkaa ol aanarra ka jiru ummata Harargeeti har'a. Iddoo kanarraa namni har'a 200,000, 300,000 ta'utu haddasanaa Musaddad jedhaa jira har'a. Sahiha Bukaarii, Muslim, Abii Daawud qara'aa jira. Namni 200,000, 200,000 miti, 2,000 sirnaan akhlaaqa islaamaatiin, akhlaaqa sifaata xaaliba ilmii naajiha ka fiixa bahu saniin baratee yoo gannuu bahe, namni 2,000 qofti nu gaha. Maal hayyaa yoo 200,000 ta'e? Oomishamuu qofaa miti, qara'uu qofaa miti. Halqaa tokko keessaa darasaan 2,000 qara'ee namni lama qofti bahuun kufaansa. Akka oomishaa jirtan kanatti gabbaatanii, bara har'a fasaanni akka duumessaa lafa golgoleessee, shirkiin bifa haarawaatiin deebitee, ummanni islaamaa hanqina ilmiitiin rakkataa jiru kana gabbaatanii, gaagura kinniisa hadiisa rabbii, hadiisa rasuula rabbii dammeessaa jirtan kana, ummata dhibee shirkiitiin rakkate, dhibee aqiidaatiin rakkate, dhibee toohidaatiin rakkate akka yaaltan amaana rabbiiti. Dhaamsi gabaabaan madraki Aboo, Allahu akbar hin jeena. Tun isan fakkaattu jaaha. Sheekani fakkaatti? Sheekani fakkaatti hin jee. Isinii taatee isin. Isinii taatee? Haya, yaadaan qabaa, yaada kiyya narraa fuutan. Yaada makiinaa tana itti jijjiirruun qabaa narraa fuutan. Mee ati hawlee dhiisi, san dhiisi. Asuma gara galaa isin kara biraa gara hin galina. Marii hojii qabna. Sheek Jamaal Aliyyi falleen ni dhufan ji. Sheek Ibsaa falleen ni dhufan ji. Namoonni biraatilleen ka dhufuu jira ka hojii haasoytan. Ammoo yaada kiyya kana na dhageessanii? Makiinaan tun qarshii 5 miliyoona bitamte. Gatii isii 5 miliyoona. Na dhageessanii? Meeqaan jee? Meeqaan jee? Shani. Qarshii 5 miliyoona makiinaan silaa xiqqoo tanarra wayyaa ta sheeka fakkaattu 7 miliyoona. Miliyoon meeqa hafe? Nuti namni as keessa jiru kun akkatti yoo hisaabne nama 10,000 hanga 20 hin taanu? Namni kun yoo 1000 takka kenne, namni 10,000 qarshii 1 miliyoona hin ta'u boo? 1 miliyoona haa hisaabaa, mee meeqa ta'a? Mee hisaabaa, nama hisaabu jira mataadhaan dhab dhab godhee waliin. Namni 20,000 1000 takka yoo kenne, meeqa? 10 miliyoona. Lal, ati kanummaan darasaa kun abbaa keetirraa 1000 yoo fuutee fidde qarshii meeqa ta'a? Nama 10,000 yoo taane, 10,000 bakka 1,000 qarshii 10 miliyoona ta'a. Makiina qaraate laa. Amma Shee Usmaan nama qaree, sheeka keenyami. Makiinaan inni oofuu qabu takkami? Taqaraate ji. Kanaaf qarshii 10 miliyoona as keessaa baasuu danda'uu qabna. Kum dhibba dhibbaan odoo hin taane 1000 takkaan. Mee amma akkanumatti iibirirraa 1000 kan qabne, mee haa qabu ni jira isin keessa? Haa qabu iibirirraa ni jira? Iibirirraa haa kuma hangas haa qabu ni jira hin jee silkii ta'e ol.